keenya malee. Jazaas Johaar yoo taate warra paastarootaa fi qeensota sheekanis ta'e kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeffata katakkatti dhuunfaasatti isintu gargaare kophaasatti walitti jaare addunyaa tana guutuu walitti jaare kan biyya keessaa walitti jaare iznii rabbii qabaame ilma kuniiti ilma ni kan dhalate hiji way akka isin godhatan kana godhate Johaar miidiyaarraa hiji Johaar nabii zayyare hiji du'allee sheenaan qabu isin warra azaabaati Johaar jannatul firdoos rabbinaa galcha shakkiin qabaati ammas yoo wareegamallee kagabbuu miti waan addunyaa tanarratti dalagamin dalagee waan ta'eef seenaa abbaan fedhe hin qabne dalagee waan ta'eef seenaan inni hojjete baraa fi baraan nu keessaa daraarte oromummaa teenya irratti nu cimsite kuma akkasaa taanee jirra kuma akkasaa nu uumee jira waan ta'eef yoo akkanaan wareegames tasa kan hin gaabbuu miti.